الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Barumsi keenya ka 35ffaa kitaaba keenya ka Cumdat Saalik wa Cumdat Naasik jedhamu, waa'ee salaataa dubbataa jirra. Waa'ee salaataa keessaa waa'ee sifa salaataa, akkaataatti bulatan, waa'ee kana dubbataa jirra. Utubaa hedduu armaan dura dubbannee, utubaa 10tu xumurame. Har'a utubaa 11ffarraa eegalle, yoo Rabbi ee jedhe. Kanaafuu waan jedhee abbaan kitaabaa Ibn Naqiib al-Misriin rahimahullah: الركن الحادي عشر، utubaan 11ffaa jedhe. Akkaataan salaata itti dulatanii salaatanii ka 11ffaa: الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد. Nagaaf rahmata Rabbii nabiyyii keenya Muhammad irratti صلى الله عليه وسلم buusu attahiyyaatan keessatti. Attahiyyaata keessa yeroo jiran salaataaf salaama, nagayaaf rahmata nabiyyii keenya Muhammad irratti buusuun utubaa salaatarraa tokko. Yoo buusuu baate salaanni kan keenya jiru jechuudha. Eessatti? Attahiyyaata keessatti. Salaataaf salaama kana Rabbii guddattu nu ajaje. Rabbiin guddaan: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yaa warra Rabbii guddat amane, Muhammad irratti nagaaf rahmata buufadhaa nuun jedhe. Nagaaf rahmata buufatuun sun bakka hundatti, bakka hundarra kabajaa qabdu salaata, yeroo namni salaata keessa jiru. Kanaafuu sahaaban salaata keessatti akkamitti buufannaa baratuudhaaf ergamaa Rabbii gaafatanii, ergamaan Rabbii barsiise akkaataatti salaataaf salaama irratti buufatan. Nagaaf rahmata rabbuusaa jedhe Rabbiini. Eegatti maal jedhe duuba? ثم يصلي، ni salaata، على النبي صلى الله عليه، ثم يصلي، eegatti rahmata buusa، على النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyee Rabbii guddarratti rahmata buusaa jedhe. Akkaataan itti buusanii kan nu barsiisuu barbaada. Bakka lama gargar qoode, akka irra gabaabaatiif akka irra dheeraaf irra guddaa. وأقل، irra xiqqaan isii, irra gabaabaan jechuu اللهم صل على محمد jechuu. Yaa Rabbi, rahmata kan kee buusi nabiyyii kan kee Muhammad irratti. Haga nama irra gabaabaan kana yoo hagana jette in gaya jechu. Hagani kun si gaya yoo hagana jette, hagani kun si gaya. Yoo guddifte ammoo irra gaari. Hagana yoo jette ammoo si gaya. Salaata keessatti yoo hagas jette si gaya. وأكمله، irra guddaan ammoo: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Irra guutuun sana jechuu. Bifa kanaan hadiisa kun sahihattu qabate. Alfaada jechoota gara garaatiin hadiisa Bukaarii Muslimiitu jira, Abi Daawud jira, Nasa'i jira, Ibn Maajah jira. Jechoota gara garaatiin sabatee walitti deebisan kun keessaa gabbaha jechuudha. Hiikan isaa: اللهم صل، yaa Rabbi, rahmatan kee buusi، على محمد، nabiyyii keenya Muhammad irratti yaa Rabbi rahmatan kee buusi. وعلى آل محمد، yaa Rabbi, fira nabiyyii keenya Muhammad irratti nagaa rahmatan kee buusi. كما صليت، akkuma buufte، على إبراهيم، إبراهيم irratti rahmatan kee akka buufte Muhammad irra buusi. وعلى آل إبراهيم، akka fira Ibrahim irratti akka buufte nabi Ibrahim irratti, fira nabiyyii keenya irratti buusi jechuudha. وبارك، barakaa godhi، على محمد، محمد irratti، وعلى آل محمد irratti barakaa godhi. كما باركت، akkuma barakaa buufte، على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، fira Ibrahim irratti، في العالمين إنك حميد مجيد. Aalama hundarratti faarfaman isaan godhi, asin faarfamaa ulfaataa kabajamaan sihi yaa Rabbii keenya jettee bifa kanaan buusuu ni dandeessa jechuudha. Bifti guddittiin sun egaa salaatul Ibraahimiyyaa ka jedhamu kana, waa'ee Nabi Ibraahim keessatti dubbatama sanis salaatul Ibraahimiyyaa jedhama. Salaan yeroo sahaaban gaafatan akkamitti rahmata Rabbii sirra buufanne yaa Rasuulallah jedhanii yeroo gaafatan, wanni Rasuulli Rabbii barsiise isa kana. Eessi kana. Gabaabbichi kun garamii dhufee? Gabaabbichi kun eessaa dhufe? Fuqahaani, ulamaa'ni lafaa ka'anii waan tokko sammuu isaanii irraa lafaa ka'anii fidan. Ilmii walitti cuunfanii keessaa gad fidan. Ilmii kamtu cuunfamee akkas tahine? Jechuma afaan Arabaa kanas صلوا عليه وسلموا تسليما كن اللهم صل على محمد في الكنيسة هذا الوسيلة رحمة ربي ربوسي جلني يا ربي رحمة محمد ربوسي سيسيقا. Jechi shari'aa, usuulli fiqhii, wanni kun ilmi usuulli fiqhii laalchisuu qajeelchee gargar baasee dubbatu, jechi tokko yeroo shari'aa waan takka godhisiin jedhu, waan irra xiqqoo ka maqaan kun qabatu yoo goote jedhama moo haga ka irra guddaa gootutti waan kana guutte, goote, hojjette hin jedhamu. Fakkeenyaaf, soomi siin jedhe namni tokko. Yoo guyyaa tokko soomte, namni kun soome, abboo ajaja san guutee jalaa bahe siin jedhammoo? Fakkeenyaaf, amma sirrattuu abboo yoo rabba waan akkanaa naa godhe rabbiif jedhee sooma jette. Rabbiif jedhee soomana fikirri dirqama goote sun, soomni guyyaa tokkoo si gaya moo ji'a tokko soomuu qabda moo torbaan tokko soomuu qabda? Irri xiqqoo waan soomanii guyyuma tokko, irri guddoon ammoo ji'a tokko haa jennu. Ji'a tokko eega sirra dirqama goote, wanni irri guddoo ji'a tokko soom jennaa ammoo wanni irra xiqqoo guyyaa tokko soom jennaa? Waan irra xiqqoo tana qabatta, guyyaa tokko gaya. Yoo namni fakkeenya yoo waan akkana arganne salaata rabbi jedhee salaata jedhe, akkam jennaan? Rakaata lama ta'ii salaatinna. Rakaanni lama salaata irra xiqqaa ka salaatamu, salaata waliin jiru kadha salaatamu, rakaata lama irra xiqqaa. Irra guddaan ammoo waa hedduu jira, rakaata hedduu. Irra guddaa kan godhu jennaan moo irra xiqqaa kana yoo goote nagaa argattee kakuu tana jalaa baate jennaan? Kanaafuu wanni jechi shari'aa tokko yeroo ajajni rabbi biraa dhufu, rasuula rabbii biraa dhufu, jecha irra xiqqaa, hiikaa irra xiqqaa ka jecha san jechi kun tuqu, hiikaa santu si gaya jechuudha. Guutuu shari'aa islaamti akkana. Masalaa keenya kana haa deebinu. Rabbiin guddaan maal nuun jedhe? صلوا عليه وسلموا تسليما. Nagaaf rahmata Muhammad rabbuusaa nuun jedhe. اللهم صل على محمد yoo jette, jechi kun ka gabaabaa kun si gaya jechuudha. Kun kana daliilli isaa. Daliilli lammataa, rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام, rabbii yeroo uummanni zakaa baasee horii isii baasee sitti du'aa godhis jedhe. فصل عليهم, du'aa godhis jedhe rabbi. Yeroo namni warreen sahaabaa sun zakaa fidan, akkaataa inni du'aa godheef sammee haa laallu. اللهم صل على آل أبي أوفى، يا رب رحمة كيبوسي ور أبي أوفى رك حكم جيتشتين مثلا وانت اللهم صل على محمد جيتشو، رسول هدف إرى فهم جيتشو، أجج ربي قدان اتباسي دعائي قليه جدا سنة دعائي ليرتومتي دعائي إرى غباب قليه، يا رب رحمة كيبوسي جيتشو، هذا دعائي غباب قليه ليتسكين، يا رب horii kennii fi ilmii kennii fi nagaa kennii fi imaana kennii fi hojii isaanii irraa qeebalee hamtuu irraa tiksi, du'aa dheertuun goone sun nama godheef gaarii. Ammoo ajaja rabbii guddaa kan guutuuf hiikaa gabaabduma kana nu barsiisuu barbaade. Tullee lachuma jalaa fudhattee اللهم صل على محمد jedha. Salaata keessa yoo hagana jette, salaanni keessiif ga'e jechuudha. Yoo guddicha kaan qaraate ammoo irra gaarii. Yeroo garii yeroon qabdu fa'a, yeroon ta'e qabamama fa'a, tahiyaata duraa keessatti gabaabsitee qaraate. Waan jedhe duuba kana dhaansee mu'allifni: ويندب سنة بعده. صلاة في سلامة نجايا رحمة نبيك لنا إيجابو فنين بودا، واني سنة الدعاء ربي كدسو بما يجوز، والرب قدان حيامين ربي كدسو، من أمر الدين والدنيا، واي ديني كيف واي أدنيا ربي قدان حيامين كأدى جده san hundaanuu rabbii guddaa kadhatuu jedhe. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Ibn Mas'uud keessatti waan jedhe: "Walyadcu bacda dhalika bimaa shaa." Eegasi eega salaataaf salaama nabiyyi keenyarra buuteen booda waan fedhe Rabbii isii haa kadhatuu jedhe. Hadiisa Bukaariitiif Muslim ka biraa keessatti hoo: "Summa liyatakhayyar min almas'alati maa shaa." Waan fedhe kadharraa filatee saniin Rabbii isii haa kadhatuu jedhe. Wanni egaa Rabbiin kadhatan heddu, du'aayin ma'suura ta Rasuula Rabbi irraa sabatte ta Rabbiin kadhatan heddu, hajaan tantee ta addaa ta dhuunfaa ta ati Rabbii kan keetiif himattus heddu. Eegasii Rabbi kadhadhu jechuu hanga dandeettu. ومن أفضله إلا تعالى دعائي سنرى كإن قالت أكل. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي، يا ربنا أرارم، ما قدمت، وان أنفول درسوه هجت، يا ربنا أرارم، وما أخرت، وأنا بوده هجت بليست، يا ربنا أرارم، وما أسررت، وان أن أخشيه هجت، وما أعلنت، وان أن ملتسيه هجت، يا ربنا أرارم، وما أسرفت، وان القياس دبري بليست، يا ربنا أرارم، وما أنت أعلم به مني، وأن أتك أفهم الرابيش كأنه ما كون الراقوان قمنس، يا ربنا أرارم، أنت المقدم، درسانسي، وأنت المؤخر، بودة بسالتي، لا إله إلا أنت، سمال رب بلاك هاك أن جبر مهنجه. بفسنا يجد ربي في خدته تأذي غاريتي سنا هجد. دعاين سنغا ثبت سين كراه الدون. حديث علي بن أبي طالب كمسلم أوديس، ترمذي أوديس كيست، حديث عائشة كبخاري أوديس كيست. دعاء هجو ثبت. Eega kan dhalatee maal jedhe? Wayundabu, sunnaa jedhe ammallee, kownuhu, du'aayin tun tahuun jedhe, aqalla, irra xiqqoo, min attashahhudi, attahiyaataa gadi tahuu jedhe. Tahiyaata dheeratin jedhe. Yoo dheerisse cimataaf, ammoo wanni gaariin du'aayin tun attahiyaataa gadi tahuu jedhe. أقل من التشهد، التحيات، في والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، نجاف رحمة نبيا في أن سنك نبوفا كان قد تهول دعينتم. ثم يسلم، إيغسي السلام عليكم جدا. الركن الثاني عشر، أتبان كأني لما السلام، سلام جدا، السلام عليكم صلاة بابا سنبعنا سلام جدا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام، حديث عائشة كمسلم كيف عائشة ما جئت: وكان يختم الصلاة بالتسليم، رسول صلاة إشي سلاما أمورتها. حديث علي بن أبي طالب، أبي داود، الترمذي وديسي بن ماجه وديسي كيست: وتحليلها التسليم، أمر صلاة السلام عليكم. رسول ربي عليه الصلاة والسلام السلام عليكم يجو. وأقله، إذا إقن سلامتنا، السلام عليكم يجو. إذا إقن سلم السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويشترط، شرطي سلامتنا والنبر كيوته من التاني، وقوعه في حال القعود، كي السلام عليكم جتشو. إيجا كاتي هجان في قبت تجل رابطة السلام عليكم شو نصاف كي كيس حاجة جمتو السلام عليكم جتشون جرك أما أجل. يرو السلام عليكم يتخن أني تدبلوني درك. السلام عليكم يتخن من بيت السلام عليكم، انت السلام عليكم أني تدبلون درك. السلام عليكم جتون كاتين كن جراتو، السلام عليهم، السلام علينا، السلام علي جتون دنديتو، كاتين كن جراتو دركام. Kaafiin kun ammallee jam'ii ta'uun dirqama. Salaamu alaykum jedhe malee assalaamu alayka jechuun dandeessu. Waan jette kana ammallee ifii dhagayu ati. Salaama jette kana ati nama biraa dhagaysuu baate garuu ati ifii dhagayu. Gargar kutuu dhabu ammallee assalaamu alaykumii kana gargar kutuu dhabu. Assalaamu turee alaykum yoo jedhen taatu walitti dhaabbachuu qabdi. Kanaafuu wanni barbaachisaa ishii kanaaf hedduu kana guutuu qabaa jedhe. Wa akmaluhu irra guutuun salaama kanaa assalaamu alaykum wa rahmatullah jechuudha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi irra guutu. Hadiisa Jaabir ibn Samuraa odeesse ka Muslimii Abi Daawudin odeessan keessa jira jechuudha. Irra guutuun isaa assalaamu alaykum wa rahmatullah jedha. Multafitan laala'aa jetta an yamiinihi gara mirga isii laala'aa jedhaa jedha. Gara mirgaa laala'aa jedhe fuula isiiti. Osoo qomaaf lafa guutuu gara mirgaa hin deebifne akkuma gara qilla fuula deebi'ee taa'u saniin mataa qofaa jallisee assalaamu alaykum wa rahmatullah jedha. Hatta yuraa khadduhu al-ayman haga boqoon isaa ta mirgaa mul'attutti warri duuba isaa taa'u boqoo isaa ta mirgaa haga argutti assalaamu alaykum wa rahmatullah jedha. Boqoo mirgaa haga arganitti jechuudha. Sa'di حديث مسلم كيف تسمع؟ كنت أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه وعن يساره حتى أرى بياض خده. هذا دين بقى سعد أربو تكا نلقى السلام عليكم ورحمة الله جل بساس السلام عليكم ورحمة الله جل رسول الله عليه الصلاة والسلام. ينوي به السلام عليكم تنامنية الخروج من الصلاة صلاة الرابه نية صلاة شرط أمراء نية صلاة شرط متجاه. والسلام على من عن يمينه من ملائكة ومسلمين إنس وجن. أما كانت أفامتي نما جرى مرجاس الراجر هندا سلامة نيتا صلاة كسابها نما جرى مرجان الراجر هندا سلامة نيتا نملكم ملائكاته مسلمة جنيتي سكا إنسيته لو إنت دوبا صلاة الجرو كلاته لو إنت مبدأ صلاة الجرو تهو وركنا السلام قرأوني جاتا السلام عليكم ورحمة الله يا رجل سنجد. ثم يجتي أخرى كبيرات العية سار جربك السلام عليكم ورحمة الله كذلك كتم به حتى يرى خده الأيسر. هذا بقول ساكا بتعمل ده بقول جلساي ثم تجلس. ينوي بها تلمسا تنانية السلام على من عن يساره منه والرجل بتأجر لك سلامة رأسه نيتا أجر سلام. والمأموم نمني نمدوبا صلاة ينوي نية الرد ديبك على الإمام إمام الرتب الأولى تدرات كيسس إمام السلام عليكم يدويتي إساديبي كنوني يتا السلام عليكم يتا وعليكم السلام يتا السلام عليكم يتا أنا نمودي بي كنوني يتا. إن كان عن يساره يوغر بتا إساجراته وبالثاني فلمتاك إن كان عن يمينه يوغر برجساجراته يوب بتا إماما جراته تدراتني إماما غير إماما يرو لا نيتا يو أمو مرجع إماما جراته بتاعن كيتي فلمتاك يرو لا نيتا إماما ديبي سنوفي. وبالثاني فلمتاك كيستي نيتا إن كان عن يمين يوغر مرجع إيه. ويتخير إن في لسمو إن كان خلفه يوجوب ساكاي تدرات تاتي كبودات تاتي تك إماما ديبي كنو نيتا فالمت مكان سلام نيتا. فرع دمي جنسم أنتم مال ما يفعل بعد التسليم وان سلاما بودا نمني هجته أكي سبرنا جد. ويندب سنة ألا يقوم المسبوق، ألا يقوم dhaabachuu dhabuun، المسبوق namni salaata duuban dhufee itti hidhate. Masbuuq jechuun nama salaanni gariin jalaa dabree garii dhaqqabate. Namni kun lafaa ol ka'uu dhabuun sunnaa jedhe. إلا malee بعد تسليمتي إمامه haga salaama lachuu imaamni jedhutti eeguun sunnaa. Yeroo duraa imaamni san ergaa السلام عليكم jedhe lafaa utaaluun gaarii miti jedhe. Eegee haga ammallee inni gara bitaa السلام عليكم jedhu eegee saniin booda lafaa ka'aa jedhe sunnaan. Sunnaa jechuun kun egaa yoo akkas godhuu baates badiin qabu jechuudha. Yoo takkitti nu duraa inni jedhe lafaa ol ka'u bakka lammataa hin gahin badiin qabu. Sunnaa khilaafe malee. فإن قام الإمام yoo dhaabate، فإن قام yoo dhaabate، المسبوق namni salaata dhufee namatti hidhate kun yoo ol ka'ee dhaabate، بعد التسليمة الأولى salaama duraa sana keessa ol ka'ee dhaabate, salaama duraatiin booda akkuma imaamni ka duraa السلام عليكم ورحمة الله jedheen lafa ol ka'een جاز ingayaaf rakkoon takka leen jechuu jechuusaati. Wamaa rakkoon qabuu yoo akkas godhes akka gaarii hin goone garuu salaan isaa homaan ta'u jechuudha. أو قام قبلها yoo ammoo osoo inni السلام عليكم imaamni hin jedhin yoo lafaa ka'e hoo, namni salaata dhaqqabate kun salaanni xumuramee garraan osoo imaamni السلام عليكم hin jedhin lafaa dura ka'e. بطلت صلاته salaanni isaa ni baddii jedhe. Salaan isaa baddachiiti baddii. Maal imaama khilaafe? إن لم ينو المفارقة yoo salaata kana adda kutatu qofaa kutatu yoo niyyate malee, yoo imaama kanarraa adda gargar koo hadha jedhee oofate isumaa nagaa qabuu godhuu hin danda'a beekaa kana. Fakkeenyaaf imaama salaatu jira, waliin salaatta. Salaata qiyaasa malee dheeresse. Ati ammoo ballama qabda, hojii qabda, rakkoo qabda. Salaata kaan irraa fo'atta. Gargar baafatta jechuudha. Irraa kutatta. Irraa kutee isa waliin salaatu jettee irraa kutattee salaata kan kee qofaa salaattee irraa fixattee deemuu hin dandeetta. Gaarii miti ammoo imaama eegdee waliin jala deemtee salaatu barbaachisa. Ammoo yoo rakkoo itti qabatte godhuu hin dandeetta. Kunis amma akkasii miti, yoo inni osoo imaamni fixatiin dura imaama kanarraa gargar foohanna jedhee dabre homaa rakkoo hin qabu. Yoo ammoo osoo akkasii hin jedhin imaama kasila السلام عليكم sila tokkollee hin jedhin yoo utaalee lafaa salaan irraa bareeda. ولو مكث osoo taa'e المسبوق hordofaan kun inni duuban dhufee nama dhaqqabe kun faana'aan kun بعد سلام إمامه eega imaamni salaama lachuu jedheen booda isirraa taa'e. وأطال teessuma isaan dheeresse fedha ka'ee rabbii itti kadhate. Oluun kaane جاز ni geetti. Homaa rakkoon hin jirtu. Maal imaama gargar foohamanii wanni inni imaama khilaaf hin jirtu sila addatiiti taa'uu ni danda'a. Yoom ammoo yoom taa'uu danda'a? إن كان yoo tahe موضع تشهده bakka attiyyaata isaa yoo jiraate taa'uu danda'a. Akkamitti ammoo bakka attiyyaata isaa yoo jiraateen kun akkam ta'an? Imaama ka raka'ata lammatarraa ol ka'e dhaqqabate. Raka'ata lama waliin salaate. Osoo imaama wajjin jiraachuu baatellee silaa yeroo fi yeroo attiyyaata isaatii miti. Imaamni attiyyaata taa'ee innis waliin taa'e. Imaamni salaama baafannaan inni ofumaan ture turuu ni danda'a jedha. Yoo bakki bakka attiyyaata isaa taate. لكن يكره ammoo gaarii miti jedhe. Gaarii miti. Maaliif gaarii miti hin beektaa? Attahiyyaanni kun isaa ka duraati. Attahiyyaata duraa guddoo dheeressuun gaarii miti, laaffisuun irra gaarii sunna. Saniifuu taa'ee haga imaama waliin attahiyyaata taa'ellee taa'ee ammas haga biraa guddoo taa'uun gaarii miti. Attahiyyaata boodaa keessatti malee ka duraa keessatti. Attahiyyaanni kun isaa ka duraa waan ta'eef taa'uun irra isaa gaarii jechuudha. وإلا yoo akkas tahuu baatte hoo, illaan sun maal jechuu, yoo bakki tun bakka attahiyyaata isaa tahuu baatte, illaan maal haga tura, yoo bakki inni jiru kun bakka attahiyyaata isaa tahuu baatte بطلت salaan isaa badde jedhe. إن تعمد yoo beeka akkas godhe. Akkama dubbiin namtichatu raka'ata tokko dhaqqabate imaama wajjin. Imaamni rukuu'ee sujuudee attahiyyaata taa'e. Imaama waliin taa'e. Eega imaamni salaama baafatee salaama lachuu fixatee ifirraa taa'ee Rabbii isii kadhate. Bakki kun ammoo bakka isaa tahiyyaataatii miti beeka. Inni rakaa tokko qofaa salaate. Salaanni rakaa tokkorra tahiyyaa ta'anii jirtu. Bakki kun waan bakka tahiyyaata isaan tahiniifi yoo beekaa kasirraa imaamarraa hafee ifirraa taa'ee Rabbi kadhate taa'ate salaan irraa bata. Maali taa'ee wanta of hin qabu. Yeroo tahiyyaata isaatii imaamni inni duraan jala deemu fixate ta'a maaliif ta'a? Salaan irraa bata. Yoo beeka akka godhe taate. Yoo dagatee hoo salaan irraa bata. Akkuma taa'u ifirraa bahee dabre sammuun isaa. Imaamni salaama baafatee inni homaa quban qabu. Daqiiqaa 20 booda akkana dhahee boo salaata tuubi jedhee haa jedhee lafaa ol kaa'e. Sun salaan irraa batu beekaan goote. ولغير المسبوق بعد سلام الإمام إطالة الجلوس للدعاء وأنجل. ولغير المسبوق نمني هردفان فهم فانا أوان فهم جس كدوبا بفي صلاة الدكابتي كإمام ولي إيغا ليسهم أما واي نما تقود بني بيكالو واي نما صلاة لها تقود جلا دبري صلاة هذا تقومو إمام وجين دكابتي هاتوجر wanda kanan ta yi wa yake hakanan sai kun kam kama yaro duraa imama waliin salata eegale haka imamni salata waliin salata san ba nan wali ghairi masbuq namni san intahino sun kamre kama imama wajjin duraanu salata dhaqqabate ba'da salami imami nama san intahiniif wanni jira ba'da salami imami eega imamni salaama lachuu fixate إطالة الجلوس تاؤون لندهيرسو تيسuma للدعاء كذا كائن ربي سكرته إذا دياج ثم يسلم إليك السلام عليكم جل متى شاء يروف إليه كيف تقولون نما يرو براتو إمام وجي صلاة إليه ولما صلاة يرو سلام لقمته إمامنا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جل أتشمر تايات حياة في تفمته ربي في ذلك لما السلام كما تكتن فوقهم وتكمل لسنه. ولو اقتصر الإمام على تسليمة ثم كلام شد بسام ولو اقتصر أصو الإمام إمامي على تسليمة سلامة قرة وغبابته تكت الله السلام عليكم بده إيش كذا إلا لا تكتين دراس واجبة سلامة سنة سنة ريس وبلسين ما جردو yoo imaamni salaama tokko qofaa godhee dhaabe sallama al-ma'muum isintayni warri duuban jiru lachuu godhuun gaarii jedha lachuu godhuu qaban jedha ajriin guddaan kana keessa lachuu godhuu keessa jira sunnaanis kan keessa jira sunnaa san argatuuf ajrii kan argatuuf imaamni takka qofaa assalaamu alaikum jedhee salaata dhaabe jennee achi hin dhaabnu تلمتاتي السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تلمتاتي يتوق أمنا هذه تساتي سلام الله ويندب سنة ذكر الله تعالى ذكر ربي قد أذكرون سنة ربي قد أذكرون سنة ثلاثة يا روما ربي قد أذكرون سنة حديث ثوبان مسلم أدري كيستي وأنجل ثوبان كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نتهي إذا انصرف من صلاتي يرى صلاة الرجل أفضل استغفر ثلاثة يرى سبي استغفر الله استغفر الله استغفر الله إيجاتي واجب اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام يجو عيسى ربي بدافع أسيا رسولك عليه الصلاة والسلام بكتنك ربي بدافع أسيا ذكري ربي قل الصندوق والدعاء ربك أتوى من سرا سوتا لما شافعي سرا يرجعته صلاة بود سوتا نمو رفا ربك أتوى من ونمي تقسم له الفول ومن دوبان كانوا ما رجع يرجعه قصة ليك قصة ويندم سنة ذكر الله تعالى ربي قد ذكروني بصلاة الرغبات والدعاء ربي قد ذكرون من سرا سوتا قبته عقب الصلاة صلاة بودي سوتا قبته ربي كرسو إيني ربي كرسوني سوتا قبني ربي قد كرسو. ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أوله وآخره، ويصلي رحمتها بوسو على النبي نبي كنرتي، أوله درك آتي وآخره بودي كالآتي. ربي تأثيره برباد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد جت. يكون سبع لكس اللهم صل على محمد جت. يا ربي dandeettii qabu، yaa Rabbi beekumsa qabu، yaa Rabbi quufa، yaa Rabbi qanani'a، yaa Rabbi jaba، yaa Rabbi beekaa jettee Rabbii kan kee faarfattee Rabbii kan kee jaaltee himatta. Yaa Rabbi dilii seera naa dabarse، yaa Rabbi fayyaa naa kenni، yaa Rabbi imaana naa kenni، yaa Rabbi ilma kee naa qajeelchi، yaa Rabbi ilma khayrii naa kenni، yaa Rabbi niitii kee naa qajeelchi، yaa Rabbi niitii khayrii naa kenni، yaa Rabbi amala khayrii naa laaffisi، ibaadaan kee naa laaffisi، yaa Rabbi umrii na dheerisi irratti، yaa Rabbi khaatimaa na qajeelchitee yeroo fixattu ammallee اللهم صل على محمد jettee rahmataa nagaya nabiyyi keenya irratti buufattaa jedha. Achi gaariin akkas jechuudha. Eegalchiif duraa fi boodellee hadiisa hedduu jira. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? إذا صلى أحدكم، tokkoon keessa yoo salaatu، فليبدأ بتمجيد ربه جل وعز والثناء عليه، ربي guddaa faarfatee kabajee ol fuudhee، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، eegasii nagaaf rahmata nabii keenya irratti buufatee، ثم يدعو بما شاء، eegasii waan barbaade rabbii fi haa kadhatuu jedhe. Akkaataa kabajaa akkana. Akkaataan bareedan akkas jechuudha. Rabbii guddaa faarfatanii, saniin booda nabiyyi keenya rahmata buufatanii, saniin booda rabbi kadhatan. Yeroo xumuranii ammallee faaruu rabbii keeti nagaa rahmata rabbii irratti tola rabbii irra buusuun xumuratanii. ويلتفت على الإمام إمامي للذكر والدعاء، فيجعل يمينه إليهم ويساره إلى القبلة. ويلتفت نلالة الإمام إمامي للذكر والدعاء، ذكر في دعاء كلام أصلا لا طول السيد لا دور أشد إن فيجعل نبدا يمينه مرجئتي إليهم أمة صلاة سكنت أهل مرجاتي، ويساره بتاتي أمو إلى القبلة قبلتي. Akka salaatee irraa baheen gara mirgaa fuula deema jechuudha. Yoo gara mirgaa fuula deeme, ummanni inni salaachise harka mirga isaa jira. Qiblaan ammoo harka bitaa isaa jira. Akkasitti taa'ee zikrii rabbii yeroo godhullee, yeroo du'aa godhullee akkasitti taa'aa jira. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam bifa saniin taa'e Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa baraa keessatti kan Muslim odeesse bara maal jedhe? كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم أحببنا أن نكون عن يمينه. يرى رسول ربي وجه سلام صفي جرى مرقاد أبتو جالنا مالك يقبل علينا بوجه فول ساتن كما كان نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث الإيران أكسها وجلته. ويفارق الإمام إمام الراكعة نبيسة الإمام إمام مصلاه بكسرة سن عقب فراغه، أكما ذكر إيسي كأربي فتأتين أتنتا وشر وكآل إن لم يكن ثم نساء، يو دبتين جلات تمالي، يو فكينا دبتين بودتك كسرة تتاش لما ندر وانا مدان هيد أني من أنا غراب أو كن إنجلتو namuu manuma tokko keessatti waliin salaatanii dubartiin booda dhaabattee dhiirri dura dhaabatte. Yoo ka dubartiin booda salaatu taate, imaamni ka'uu ni taa'aa. Maal yoo namni ta'u uummanni ta'aani akka uummanni ka'u hin godhu, taa'ee haga dubartiin bahanii dabranii taa'ee, dubartiin yeroo salaanni xumurate dafanii bahutti, yoo bakki bakka akkasii taate dafanii bahutti irra gaarii. Akka eegasii imaamni socho'ee uummanni illee booda socho'u. ويمكث مونسا المأموم والإمام دوبا سرا تكون ساعة حتى يقوم الإمام، هذا إمام كأوت إن كأني كان أكسمتها أني يو ضرورا جراتي ركون جراتي ركو كوني لندن هجان يو قبات يو هجان قبات نمو هذا إمام سلاشي كأوتو إما ساعة أني أكسمتها أويا هذا. ومن أراد نمني برباد نفلا سنة صلاة بعد فرضه، صلاة فرضه صلاة بوجة نجب سنة جد. الفصل فوهن غرغر جد، صلاة فرضه صلاة سنة غرغر فوهن. ما هي مالي غرغر فوهن؟ بكلام جتشان غرغر فوهن أو انتقال تكاهن كذا تسوء غرغر فوهن. صلاة سنة صلاة فرضه أما صلاة ليه ما تكن غرغر فوهن، yookaan waa dubbatee saniin gargar foohuun yookaan achirraa hiiqu gara biraa hiiqee gargar foohuun sunnaa jedhe. وهو أفضل، achirraa hiiquu sun kan warra gaarii jedhe، sun dura fadlii qaba. رسول ربي عليه الصلاة والسلام dubartiise kana حديث أبي هريرة أبي داود ليس كيستي ما يجري: أيعجز أحدكم أن يتقدم أو يتأخر أو عن يمينه أو عن شماله في الصلاة؟ yeroo salaatanii irraa baatan fuulduratti yookaan dugduubatti yookaan gara mirgaa yookaan gara bitaa bakka salaatanii irraa hiiku jechuu gabaabinatti hiikuun gaarii. وفي بيته أفضل، سنة أمو من كيس الصلاة الرجاري. مسجد الصلاة سنة ملتين جلتت الرجاري. حديث زيد بن ثابت أديس بخاري مسلم أديس: صلوا أيها الناس في بيوتكم يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام، ملكة الصلاة، فإن أفضل صلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة. صلاة نمني صلاة كما نفسي صلاة تورك آلاج وان صلاة فرض صلاة واجبان تهين، وصلاة واجبات آتي مثل صلاة الرجالة، صلاة سنة مو من الصلاة الرجالة. بروس كلمة أباس رب العالمين هذا برمس تعالوا كيف والجنة، والله سبحانه وتعالى أعلم، وجزاكم الله خيرا.